Yogga haasoytan dhugaa dubbadhaa. Dhugaa haasawaa, sobarraa fagaadhaa. Sobni waa hedduu kasaaratu. Namtichi tokko gabricha tokko gurgure. Odeessi hogga bitachuu deemu maali haalli isaa jeen. Wallaahi ni hojjetalleedha. Jabaadha. Hojii isaa ni kabaja. Ammoo amala tokko qabaa jedhe. Maali amalli inni qabu jennaan amalli inni qabu ni kijibaa jeen. Qajeeloo dhaggeeffadhu. Amala tokko qabaa ni kijiba. Ni kijibaa ee. Marree atuu naa himte ni kijibaadha. Tana firraa hin eegaa. Umaatii miti jee irraa bite. Yoggaa mana galche inni amma kijiba eegale. Kijiba san namni waan bare hin dhiisu beek. Ji'a jalallee geessi. Namni waan bare hin dhiisu. Harki hanna bare hamuranii sosso'aa jedhan uummanni keenya harki hanna bare. Odoo murtee asii gad lafa buufteewu hamurame sanii sosso'aa jedhe hanna bare. Hamurame sosso'aa jedhanii bara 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 Oromootti illee haasoo itti bara. Amma waggaa gale jaarsaa jaartii kana adda diiguu fedhe amma warruma isa bitate kana. Jaartiidhaan maal jaani jaarsi kee hoon sirratti fuudhuu deemaa jaatu. Mee maaltu keessa naqe mee namticha kana. Kijibaan naqe namni waan akkanaa bare gad taa'uu hin danda'u yoo hiitellee hin danda'u. Sirra fuudhuuf deemaa ja'aani tun. Jaarsan ammoo jaartiin teetuun si ajjeesuu deemtii jeen isaan. Aboo deem kijiba duraanuu namtichi naa hime kijibaadhaati jeen. Namtichi naa himee jira namtichi mee firee gurguru. Namtichi wan si bituu naa hime ni kijibdaati deem gama dalagaatiitii jeen. Jaartiin maal jeen ofirraa dawaa wayiitiin sihrii wayiitti sii goosisa areeda isaa murii fidii jeen aree ogeenni rafe. Amma eegi dubbiin tun ta'umaaf teessi beeki. Areeda isaa murii fidii jeen jaartiidhaan. Kijibaa kanaa jaa beeki. Jaartii yoggaa galgala jaarsi rafee huur gara hirribaa dabre ablee fudhattee areeda mura jettee asiin akkana itti as gaatu jirti. Kanuma ija hogga akkana jiru ablee ofirratti arga. Harka qabe. Ahaa aboo namtichi an kijibaa jee ari'e. Edaa dhuga baanaa jee jeetu. Dubbiin gaa wal seentee bultiin diigamtee jaartii nama qaluu deemtu eenyutu jaartii wajji ta'a ganaare manni sun diigamee adda faca'ee duuba. Gartee hammeenya kijibaa. Amalli kijibaa tokko namaaf gahaadha kijibaa ta'uun duuba. Waajaha irraa ka duraa hoggaa haasoytan dhugaa dubbadhaa hangarumatti bira dabra kana. Kalamaanii wa oofuu idhaa wa'adtum baay'ilama hogga seentan baay'ilama guutaa duuba. Akhlaaqa beeki. Baay'ilama guutuun amala ummata Islaamaati. Wa awfuu bi'ahdillaahi idhaa caahadtum walaa tanqudu al-aymaana ba'da tawkiidihaa. Baay'ilama hin furin. Baay'ilama guutuun teenya hin seenin. Baay'ilama seente immoo guuti. Wa kaana saadiqa al-wa'd. Wa kaana cinda rabbihi mardiyyaa. Saadiqa al-wa'di jee anbiyaa isaa Ismaa'il saadiqa al-wa'di jee yaame. Namni tokko baay'ilama isaa godhee jira sharhiin sharhiin Qur'aanaa kun garii wayi namaa babbareecha. Namni tokko baay'ilama naa godheefi odoo baay'ilama isaa san eegutti dhaabbataa bulee oolee jedhan xiqqoo malee. Baay'ilamni keenya namni afaan itti nu qabatu wallaaleet akka nu godhu wallaalee yoo sa'aa afuritti nu barbaade sa'aa lamatti koottaa jaa duuba. Amma akkas hin taane yaa habashaa qaxaroo wanni jedhanis numa hin jirtu. Hin dhaalin waan akkanaa. Hin dhaalin hadaraa. Akkana hin turre nuti. Jayni huqqate abbaan fakkaatu jaan duuba. Hoguma mudhii hiikkannee gad naqannee nama hunda wajji wal fakkaanne irra kijibaa namaa taanee irra nama baay'ilama diigu taane duuba. Saahiba kiyya tokko jira magaalaa Anaasii moo maal jedhanii waan akka saaxinaa fi kursii fi kabataa fi warra kana tottolchu san maal jedhanii maqaan? Anaasii. Anaasii ta'e saahibni kiyya dur kitaaba wajji qaraadha. Magaalaa takka Anaasaa ta'e Anaasii ta'e magaalaa Dirre Dhawaa. Oduma deddeemnu wal agarree ganamuu ittiin gora. Dur darasummaa wajji turre. Ittiin goreen dubbisa. Kabata dullacha kana hunda beerri biratti guure garii ni haaroomsa garii ni tolcha kana dalagatu. Namittiin muslima hin ta'in takka dhufte duuba. Maaliifi waan kiyya naa tolchuu oolte oolte jette. Guyyaa akkanaa kottuu fudhadhu naan jenne maaliif kijibda? Namni islaamaa ni kijibaa jette duuba. Mee dubbii tana jalloo laali duuba. Maaliif na sobda islaamni ni sobaahi jetteen duuba. Ni rifadhe an duuba. An asuman taa'u jira beeku. Hedduu rifadhe beeku. Akka nama tokkotti na dhagayame duuba. Islaamni kijibutti nu beekaa ture namni dur. Amma immoo buufaa taane. Ee miskiina wallahi. Baay'ilama yogga seentan guutaa baay'ilamni amma jaarsi tokko Ibrooniin ni jedhanii biyya Austraaliyaa jira Milboorni guyyaa dhaqe biyya kana keessatti haasawni kun beekamaadha. Ibroon inni kun maal jeen ummataan ummata keenya guyyumatti himan malee sa'aatti hin himanii jeen dubi silaa sa'aan kabaju maal gootaa sa'aatti himta guyyaa arba'aa baay'ilama qabnuma jettaan jeetu gara wagaraafi maal gootaa sa'aa himta sa'aa silaan kabaju nama keenya guyyumatti himan malee sa'aatti hin himan jee yeroo itti hin himan jee guyyaa arba'aa baay'ilama akkanaa qabna khalaas arba'aa kanatti teessituma eeggatu akka galgalatti gara wagaraafi. Sheekh Muhammad Asaboot sheekha keenya dirqamaa kan jiru kije Afrikaan kun aalamni xixiqqaan kun jee baay'ilama irratti dhufuu hin danda'u jee akka waan mokkorameeti jee duuba. Yoo waa dura dhufee lola yoo waa sa'a dabarsee dhufa jee duuba. Baay'ilama san eegee dhufuu hin danda'u jee. Yoo waa dura bu'ee dhufe maal akka nu gootan hanga namaan beekni as taa'u jira. Maal jechuu keessani an dalagaa na hiisiftanii dura dhufee beeki baay'ilama dura dhufe. Takkaa dura dhufee lola takka immoo booda dhufa malee Afrikaan kun saa'umarra dhufuu hin danda'u jee Sheekh Asaboot. Sheekh Asaboot ammallee ni jira rabbi umrii haa dheeressu. Yaa ijoollee teenya nama boochisa malee namallee kofalchiisuu beeka. Baay'ilamni nu harkaa zeeroo ta'ee ammoo baay'ilamni daqiiqaa shaniini haa lakkaawamuu beeka. Namni tokko ka baay'ilama walii qabdan daqiiqaan 5 kunnaan kute namtichi sun duuba. An hoggan olii gadi deemuun arga duuba akkaataa baay'ilamaa duuba. Daqiiqaa 5 dabarraan kute namtichi. Li'anna hin jiru wanni sun. Daqiiqaa 5 jechuun nama biratti gati waan laafaadhaa miti. Kunoo bar daqiiquma kun digdaman dabarsee maali waa ta'e digdamuman dabarse jechuudhaami. Daqiiqaan 5 nama bira qaali. Namni bilaashii daqiiqa sii taa'u hin jiru. Baay'ilama guutuun shari'aa Islaamaati. Baay'ilama diiguun munaafiqummaadha. Baay'ilama diiguun haala nama Rabbitti amaneetii miti. Namni hoggaa baay'ilama seenu diigu munaafiqa jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mee isinitti illee hin ulfaatinii akhlaaqa bareedaa Islaamaati Rabbiin karaa kana nu haa qajeelchu. Warra kijibu wajji kijibnee, warra nama sobu wajji sobnee, warra shawwadu wajji shawwannee waan bareedaa silaa nama itti as fiduu qabnu lafa dhiifnee nama jala deemnee amma hoggaan an haasawu haa ta'u malee numa ulfaata isinitti an numan beeka duuba. Naman hamatinaa jee sheetichi kitaaba himee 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 naman hamatuun haraama jee daliila lafa guute duuba. Tokko as keessa taa'asa sheekh duba maaluma haasoynaa jedhe. Egaa egaa akka dubbiin akka isin jettan kana taate maaluma haasoynaa jedhu. Haasawni bar namuma kaasuudha bar haasawni namni qabeeku bar. Yaa obboleessa wanni haasawan waan jiruuf jireenya keetii waan maatii teetii fi hawaasa keetii waan duniyaa tana si fayyadu yoo waan akhiraa tee si fayyadu haasoyta. Duba sheekha maaluma haasoynaa jagaa eega nama namatin haa jettan maaluma haasoynaa hojii duba. Li'annu haasoyni hin jiru jechuu ta'e. Hamatee rabbi hama nutti hin godhini jee bar inumaa dura akkati waa lafa kaayee bar ati hamallee rabbi nutti hin godhini abaluun kun bara akkanaa jaa duba booda. Akka waan kaffaaraa kafalee duru. Ee miskiina wallaa akkati taphataa jirru bar tapha ajaa'ibaa taphataa jirra. Dura muqaddimaa godhee ta'e rabbiin hamallee nurraan godhini bar abaluun kun akkana jee akkana jee jaa. Akka waan jechi dura dabre kun kafaaraa ta'ee duru warraa dhoorkee jechuudha duba. Ta hedduu taphanne duba. Laysa bi amaaniyyikum wala amaaniyyi ahli kitaab. Man ya'mal su'an yujza bihi. Akka isin amma abjuu abjooytan kanallee miti. Akka warri isin dura abjaawee waan hin taane kajeelullee miti. Dubbiin hujiidha. Namni badii dalage ni kafalama ni adabama jedhe Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Akka isin uf sobdan kanaa miti jedhu. Baay'ilama guutaa jedhu. Meeqa? Lamaami? Maali ka lammaffaa sun? Baay'ilama yoggaa seentan guutaa jechuudha. Sadaffaan wa'adduu izaa tumintum. Hoggaa amanamtanii waan tokko amaanaa wahii isin bira kaayame amaanaa san galchaa duuba. Addi al-amaanata ilaa man i'tamanak nabi akkana jedhan amaanaa nama si amaneen gayi galchi nama si amanetti nama si ganellee hin ganin jedhu. Inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amaanaati ilaa ahlihaa. Guyyaa sahaabaan fatii makkaa biyya makkaa tana cabse nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam makka seene qulfii ka'abaadhaa warra Usmaan binu Xalahaa jedhanii warra qulfiin ka'abaa tun harka isaanii jirtuu jira duuba. Ka'abaa qulfiin Ka'abaa bantu tan isaantu harka isaanii teesse. Kana sahaabaan kun hoggaa Ka'abaa seenan jaarsan harka micciiranii qulfii irraa fuudhanii kana jedhaniin duuba. Kana hogganaafi ree waraana ganda seene gaa inni uummanni sun ni islaama malee waan ati gaafattu jira. Kanaa Ka'abaa eegaa jedhanii irraa fuudhanii amma eegi jedhanii jaarsa qaban duuba. Daqiiquma muraasatti aayaanni kun bu'e duuba. Inna Allaaha ya'murukum an tu'addu al-amaanaati ilaa ahlihaa. Irraa fuutaniin akka geessan akka fedhe namtichi kun amaanaadha wardiyyaa mana kanaati qulfiin isa harka jirti amaanaa sana abbat deebisaa jedhu. Hogga inni nabitti himate aayaanni kun bu'e duuba. Addi al-amaanata ilaa man i'tamanaka nama si amane amaanaa gahiin amaanaa rabbii firraa eegi salaata soomana zakaa hajjii naamusa bareedaa diin bareedaa amaanaa rabbii amaanaa sii fi nama jidduu jirtu Waan namni wal, wal jirjiiru, walirraa ergifatu, wal bira kaayatu, amanaa san firraa eegitu. Guyyaa qiyaamaa yoggaa siraax kaayame, duyda jahannam gubbaa siraax kaayame, karaan namni hundi irra dabru. Karaa kana gamaa gamana hokkoo akkanaatu jira jedhan. Siraax kun ufiifuu waan qal'aadha. Akkasuma immoo hokkoo takka ta baatee ta sibiila gamaa gamanaan dhaabbattuu jira. Hookoon tun maqaan siidha takka rahimummaadha takka amaanaadha. Eenyu eegu achi dhaabbati bakka hamtuu san keellaa hamaa san. Amaanaanis nama amaanaa balleeyse eeydi. Achuma hookoon sun qabee ibidda gad kuchiisa. Nama rahimummaa cabsee akka malee godhes kanaa qaba.